Sumayyaan Itoophiyaa gadi dhiistee biyya biraa deemuuf hiriyaa Sumayyaa hawaan maal jette? አንቺም ስለሮጥ ስለሸሸሽ እውነቱን አታገኝም እሱም እንደዛው እሱ አትፈልገኝ አትከተለኝ ከዚህ በኋላ ባጭራ ወራኛ ተወኝ ስላልሽ ይሄንን ቃል ስንቴ ብለሻል ግን ሰይድ አይተውሽም እንደማይተውሽ ያወቅሽ ደግሞ እሱም እንድንገላታ ታድርጊ እሱም ሌላ ጉዳይ ውስጥ እንዲገባ ታድርጊ ጨረቃ ያለ ኮከብ አደምቅም ይባላል ኤካው ቦሎታኮ hiriyaa Sumayyaa hawaa namni walaaltan hinjirtani hawaa jedhamti hiriyaa Sumayyaa kan baay'ee wal jaalatan kan baay'ee walitti dhiyaatanidha maal jette seedanii viidiyoo ishii keessatti hunda finne malee Sumayyaan biyya biraa deemuuf Itoophiyaa gadi lakkistee biyya biraa deemuu fi sababbiin isheen biyya biraa deemuudhaaf jette immoo sababuma Saayidoo waliin wal arguu hin barbaanne fi biyya gadi dhiistee gara biyya biraa deemuu fi ani gorsee jira gorsa koo fudhachuu hin dandeenye jetteeti kan isheen viidiyoo ishee keessatti viidiyoo gadi lakkiste keessatti dubbatte baay'ee nama gaddisiisaa garuu wanti kun gaarii hin ta'u Sumayyaadhaa fi ijoollee abbaa iyyafattu ammas immoo eeganni Itoophiyaa galtee uffee jedhee amma tokko barbaacha firree naaf mijata akka biyya ormaa sanii miti keessa biyya kooti bakkuma fedhetti yoon barbaade argachuun danda'a jedhee iddoo namas barbaada jalqabee gara Baardaar yookiin Harariif Baardaar keessa barbaadaa jirutti Sumayyaan ammas miila fageeffachuudhaaf jechuudha sababuma isuma wal hin argineef miila fageeffachuuf jecha biyya biraa akka ishiin deemuuf yaalaa jirtu yookiin immoo piroosesii adda addaa jalqabdee jirtu hiriyaa ishiitti himtee hiriyaa ishee kun immoo baatee dubbattee garuu kun gaarii miti maaliif jennaani bakka hingaa waan ta'eef balleessee jira sirriidha balleessee jira waadaa siif seenee waadaa sanis cabsee jira waan ta'eef deebi'ee akkasuma akka ilmoo dhiiraa sirraa argachuuf fedha hin qabne ilmoo dhiiraa immoo akka nama biraatirraa qaburree akka irra geessedha deebii gaaffii gaafatteefis akka deebisiif hin deebisne kaastee turte garuu Sumayyaa kana hunda siyaarsuu hin qabu maaliif jennaani mana kee diiguu hin qabdu ijoollee keetis immoo abbaa malee guddachuu hin qaban si galee ijoolleen kun akkuma hawaan jette boru guddachaa deemu waan ta'eef eessa abbaa keenya fidi jedhanii si gaafatu si galee abbaa keenya fidi jedhanii si gaafatu maaliif jennaani daa'ima guddisuudhaaf daa'imti kan bareeddu kan itti gammaddu abbaa haadha taanii yoo guddisan immoo gammachuu isaanii dabalaa fi garuu immoo ati qofti amma daa'ima kee hin dandeessaa eeyyee dandeessee hin guddifatta nama cimtuu shamara cimtuu wanna taateef hin guddifatta kana parsantii dhibba itti amanaa akka ijoollee kee kana guddifattu garuu immoo abbaanis hoo jiraate gammachuu ijoollee keetiifillee galma ga'umsa ijoollee keetiifillee baay'ee barbaachisaadha kanaaf Saayidoo faana araaramii hawaan si kadhatteerti hiriyaa ta'e gorsa hiriyaa keetii kana fudhadhu mee hawaan maal jettee gorsite hordoftoota koo viidiyoo kana dhaggeeffannee walitti deebinu eessayyuu hin deemina አባታችንን አምጪ ያሉ አንቺን ራስሽ ነው የሚያሳብዱሽ አይተውሽም ወይኖ ባባ ያለሽ ጀሚላ እንኳን እዚህ እዛ ጊዜ ስንት ትጠይቅ ነበር አሁንም እሱ ነገር እንደምትጠይቅሽ እርግጠኛ ነኝ ከምታጨናነቅሽ አንቺም ከምትጨነቂ ታገናኙና ችግራችሁን ቁጭ ብላችሁ ማንንም ሶስተኛ ወገን ሳይገባ ማንንም ሰው ጣልቃ ሳይገባ አናግረሽው ችግርሽን ፍች ሶስተኛ ወገን ጣልቃ ገብቶ ነገሮችን ካላሞቀና ነገሮችን ካላድበሰበሰ በሁለታችሁ ብቻ እንደምትታረቁ እርግጠኛ ነኝ ማለት ነው ኤካ Sumayyaa dhagay gorsa hawaa dhagay
ጎርሳ አዋ ፉዳዱ የሀዋ ምክር መስማት አለብሽ በጣም ጠንካራ ሴት ናት ሀዋ እንዲ እየመከረችሽ ነው አንቺ ደግሞ የሀዋ ምክር ውሰጂና ኦጂራ ኦልችስ እንጀራካ ሱማያ ማልፍ ጀናኒ nama sadaffaa galchuu hin qabdani rakko keessan singiddu jirutti ሶስተኛ ሰው ጣልቃ ማስገባት የለባችሁም እናንተ ያለች ነው ሀዋ አዋ ያ ደበሬዳ ሲካስቴ nama sadaffaa jireenya keessan keessatti marii keessan keessatti yoo wallola qabaattas lamaanumti furachuu qabdu malee nama sadaffaa hin fidinaadha ofitti hin dabalinaadha jireewwanni wanta walitti simbuuse taati mariidhaan furaadha sinin jettee jirti hawa በጣም እናመሰግናለን thank you የኔ ውድ ሄት ምክንያቱ አንቺ ምክር ይሄ እቺ ሱማያ በጣም ይጣቅማታል ብዬ ስላሰብኩ ነው ይሄ ቪዲዮ የሰራሁት ማልፍ ጀናኒ ካኒ ኢሼን ሪያሼ ጎርሲደ ኩኒ ዮ ሱማያን ሂን አጌሲተኤ ባዬ ኢሼ ፈየዳ baay'ee ishee fayyada dhugaa dubbachuudha fi jaalala keessatti walitti bu'insi akkuma jiru sababoota garaagaraatu walitti bu'anii jiru walitti bu'anii jiru saayidoo fi sumayyaani garuu immoo asiifachi fiiguun furmaata asiif hin ta'u gadi taa'ii mana kee hin diigini mana kee hin diiginiiti gadi taa'ii mana kee utubaa kee jabeeffadhu mana kee hin diigini saayidoon kana balleesse san balleesse jettee balleessaa garaagaraa irratti funaante mana kee hin diigin jettee irra deddeebitee gorsaa jirti hawaani kanaaf jennaani hawa sumayyaanis immoo gorsa hawaa kana fudhachuu qabdi kana sinin jedhe kanaafini gorsa kana osoo fudhatte hojiirra oolchitee ishee fayyada malee ishee miidhu boru ijoolleen abbaa keenya fidiyo yeroo jedhaniini rakkoo ta'a jechuudha rakkoo ta'a kanaaf jennaan yaa sumayyaa gorsa hiriyaantee hawaansi gorsitu dhagayitii hojiirra oolchi saayidoottis kanaarte akkuma jirutti jira baqa malee furmaata kasiniif kennummoo yoo teessanii waliin mari'attan qofaadha malee ati biyya biraa deemtidhaaf saayidoo Itoophiyaa keessatti dhiistee biyya biraa deemtidhaaf rakkoon keessan kuni furmaata hin argatu yoo gargar baatan immoo moor miidhamtuu taatu malee yookiin miidhama taatu malee bu'aan irraa argattan hin jiru kanaaf jennaani biyya biraa nan deema jettee kan yaaddu osoo dhiiste akka kootitti osoo dhiiste gaariidha jedheen abdii qaba egaa mee rabbiin keessa walitti sinaa fiduu kan ijoollee sin gidduutti uume kun immoo araara sin haa buusu jenna kaa uumaa waa tokkoyyuu hin jennu egaa hordoftootaa fi jaalatamtoota maatii chaanaala kootii turtii hanga yoonaa na waliin taasistaniif guddaa galatoomadha galata guddaa na biraa qabdu siniin jedha galatooma